sagalee qeerrooti. Sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa uummata Oromoo fi saboota cunqurfamoo impaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasudha. Kun sagalee qeerrooti. Amajji 8/2014 akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya keessaaf alaa fayyaa keessanii. Kun sagalee qeerroo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif dabartudha. Qophii keenya irraa keessatti jalqaba oduutu isiniif dhiyaata. Booda qophii dargaggootaa gaaffiif deebii dargaggoota Oromoo waliin taasisne qabna. Nu waliin turuun akka nu hordoftan isin affeera. Dhaggeeffattoota keenya oduu isin dhageessifnaa. An oduu kaniin isin dhageessisu Hariiroo Jorgooti. Mootummaan wayyaanee gaaffii mirgaa qeerroon bilisummaa gaggeessaa jiruun baaragdee namoota nagaa hidhaatti guuruunshee beekameera. Haaluma kanaan godina Qeellam Wallaggaa aanaa Gidaamii ganda 02 keessatti jiraataa gandichaa kan ta'e obbo Amsaaluu Kaasa'ee hidhaan dararaa jiraachuun dhagahameera. Miseensonni qeerroo bilisummaa ammoo hidhaa fi ajjeechaan akeeka keenyarraa of duuba nuun deebisu. Galmi keenya walabummaa Oromiyaati jechuun diddaa gabrummaa gaggeessaa jiran daran dachaa dachaan tarkaanfachiisaa jiraachuun mirkanaa'eera. Haaluma walfakkaatuun godina Hooroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abbaa Icoomman warshaa shukkaara fincaa'aa keessatti hojjetoota warshichaa dhiphisaa jiraachuun ishee dhagahameera. Gaaffiin dabalataa miindaas finiinaa jira. Diddaan barattoota Oromoo yuunivarsiitiilee keessatti jabaateetti fufee jira. Yuunivarsiitii Haramayaa, Arbaa Minci, Jimmaa, Amboo fi yuunivarsiitiilee Wallaggaa keessatti barattoonni gamtaan bajanni barnootaa dhimma siyaasaaf ooluu hin qabu jechuun sagalee isaanii dhageessisaa jiru. Waraqaaleen dhaadannoo Minilik Hitileridha, bilisummaa barbaannaa, tokkummaan humna jedhan yuunivarsiitii Haramayaa fi naannoo isheetti maxxanfamanii jiran. Mootummaan wayyaanee ilmaan Oromoo isinitu kana godhe duuba keessan adda bilisummaa Oromootu jira jechuun magaalaa Baatee keessatti sakatta'insa jabaa gaggeessaa jirti. Oduu dabalataa. Waraanni mootummaa wayyaanee tasgabbii dhabuu ishee irraa kan ka'e gara baha biyyattii fi kaabaatti humna dabalataa erguuf karoorsuun ishii saaxilameera. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya har'aa kanumaan raawwata. Kanattaan sun beeksisa madda Walaaboo Miidiyaa Faawundeeshin irraa nu dhaqqabisin dhageessisna. Beeksisa raadiyoon sagalee Oromoo yookaan Oromoo Voice Radio kiiloo hertizii 17,850 meetir baandii 16 irratti tamsaasu torbaanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata xiqqaa galgala sa'aa 7 irraa eegalee kan dabarsu ta'uu garanumaan quba isin qabaachifna. Irra deebi'uudhaan isin hubachiifna. Raadiyoon sagalee Oromoo yookaan Oromoo Voice Radio kiiloo hertizii 17,850 meetir baandii 16 irratti tamsaasu torbaanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata xiqqaa galgala sa'aa 7 irraa eegalee kan dabarsu ta'uu garanumaan quba isin qabaachifna. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaalatamoo qophii keenya irraa hubannaa guddaa akka argattan abdiin qaba. Kanatti aansuun mormii sirna nafxanyaa irratti dargaggoonni Oromoo hojjettoonni daldalaan barsiisaan maal jedhu qophii jedhu gaaffiif deebii ilmaan Oromoo waliin taasisne isin dhiyeessina. Nu hordofaa. Ani barataa Biraanuu Caalaan jedhama. Yuunivarsiitii Haramayaa irraan baradha. Yeroo ammaa Teedii Afroo fi warshaan biiraa baddallee waa'ee Minilik faarsuunsaa uummata Oromoo tuffachuu isaati. Kan kana gochaa jirummoo mootummaa wayyaaneeti. Nuyi barattoonni Oromoo yeroo gaaffii mirgaa gaafannu, fakkeenyaaf Oromiyaan biyya jennee yeroo gaafamnu hidhamaa, ajjeefamaa fi gidiramaa jirra. Kanaaf uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa xiqqaa fi guddaan sooressaa fi dhiyeessa otoo hin jedhiin mirga keenya falmannee biyya keenya Oromiyaa akka walaboomsinuu fi uummata keenya Oromoo akka bilisoomsinu dhaamsa koon dabarsa. Ani Jamaal Muusaan jedhama. Ana Begiirraa. Hojiin koo hojii daldalaadha.
ejen odun torban kanas umman yoromo odessa jiru waye kopi konserti tedi afronge kisajiru fe waye bedelle biran de gersa tedi afrof gochajiru kanarratti minelik akawanin garum maujjetet kan bedelle biran se akatedi konserti kana kopesu kan gargara jiru منلك جرو غارم ما وجهته متي منلك غوتش سو كنيسا غوتش مدان سهام مرات نو كيسان كوريدا كانن نورانغي دربه اينيونو كان بيكودا واي لافين چالانكو انولي ار ايوتانان نوبوسسا نو كيسا سمبدو يوميو harrasi kanarra darbani mo akkanne addunyaa radeemi oromiyaa radeemi mallu gashenu in oromota mallu dibe mallu godenu miide malemlelik esannu ge gootota kenya meeqa fixe sanyi kenya meeqa dume kun enyunu kan dagatus mine sammuna ma keessaas kan badu mine kun gana dala dala kenya atti kan darbu da kun kenyes mo dalal dalal kenya itegunis mo nuga kanar falmachu qamna tokkomu qamna bani lolu qamna kenya ratt falmanne male kanorma mitinu kanorma barbanne romon tokko kutaranis nu qodani amanti danis nu qodani gandanis nu qodani nuamun sani ofisani tif karabratani ofisanitif qawwa ummatani oromo keessalitani oromo waljibisisani maddi tokkuranyaati sirnagada tokkon kambulature oromo attan basani numidajiru oromo ngeru kanoru bachanjiru noy kanu bachu qamna teddy afros falmu qamna man teddy afro gochin gochu tru gari fakkata male namoni bayeni benna darbini umanni oromos tokku gucha mileli gode kana beku qaba kitaboli gara gara dubizu qaba midan saw nin wagadi bandronu range amarrat nu dukade medufe kuno teddy afrofas ilmanu masani nu rafidani dufani arras nu acuca jiru kana duwamin akkat daldalu damner akkat bani galu damner mal enyunu kanila lajruda bishanu gati finirira dabbo bitachu finirira min angaba bitachu finirira taksi abachu finirira hinguddanne jedo guddinne kenya sakam nu yergine guddin gadide ma irramali wan guddanne inqam maqa gibratin samama jirra min angana caalu njiru alakoti fa malanka yidarba gibrano sama manjira kunne wan sammu kenya keessas badumini oromon acuca kana lale falmachu qaba tola sar gizeta ofradi bizu qaba kanafu lucky adara keessan oromon hundumtu tokkuma addan basina qawwa nagar sisna dinat falmadda abadda ruron dina nuga kanavu gochan amma tedifan konserti san qoppe sajiran kana balale fachu qamna malif jerrika yon jera lafaduritnu debisuf gochan melifan kanandroj nuranga aturan achitnu debisajiru wante ef balale fachun nurajrajechan jollen romu baratan barsisan qote bulaf daldalan tokkomu qamna addabawun qam tokkuman yo tokkomne male yo jabanne male yo lolle male lesumman injiru daggeffatota kenya kanatti ansun iyenno barattota kore barnota olanarra mormisirna naftenya ratti motummananno oromiyaf iyetantu isinifdiata hordofa immi armamura ayyole oromo farkamura abboti oromo
namticha mootii ofiin jedhu minilik lammaffaan gochi gara jabinaa oromoota irratti gaggeeffamaa ture seenaa yeroo dhiyoo oromoota biratti yommuu kan hin dagatamne ta'uusaa duubatti deebinee seenaa wal barsiisu otoo hin ta'in wal yaadachiisu qofti ga'aa fakkaata. Kun ammoo kan akka oromoottis ta'e akka namaatti boqonnaa namaa hin kenninne ta'uusaa namni akka namaatti yaadu hubachuun dhiiba jennee hin amannu. Egaa damni yeroo dheeraaf gaggeeffamaa ture kun akkanaan otoo jiru har'a oromoota biratti waan dagatameef dhokate fakkeessuun namoonni hawwii bulchiinsa namicha kanaa qabanii fi gochaa isaa kanaaf deeggarsaaf gammachuu qaban har'a kabaja yookiin faarfannaa waggaa 100ffaa mootii minilik jechuun oromoof oromiyaa irra naanna'uun maqaa konsertii ispoonsarummaa waarshaa biiraa baddalleen wal ta'uun gochaa nama kanaa faarfachuuf qophii xumuranii akka jiran kan eenyu jalaayyuu hin dhokanneef ifatti hubatamaa jirudha. Kun ammoo uummata miidhama isaa kana seenaaf jedhee qabatee obsaan taa'e kan madaasaa yeroo ifatti gammachuun faarfatan callisee obsaan dhaggeeffatu jedhanii yaaduun yookiin eeguun gara laafinarra tuffii ta'uu hunda keenya jalaa waan dhokatu hin fakkaatu. Tarii gochaan kun maal dhibdiin yookiin maaltu dhufaan gaggeeffamuuf jiru kun mootummaa yookiin sirna biyya bulchaa jiru addatti mootummaan naannoo Oromiyaa akkamiin irraa callise laata kan jedhu gaaffii uummata Oromoo ta'us gochaan kun uummata Oromoo saboota kaan waliin kabajaaf obsaan jiraachaa jiru seenaa badaa kana yeroo irratti faarfamu ofirraa ittisuu waan dirquuf kallattiin barbaachisne qabachuu isaanii hunda keenya biratti beekuun barbaachisa. Kanaaf qaamni dhimmi isaa ilaallatu hundi addatti mootummaan naannoo Oromiyaa gaaffii keenya kanaaf deebii kennuu qofa osoo hin ta'in akka abbaa dhimmaatti haal dureen fuula dura dhaabbachuun gochaan kun Oromiyaa irratti gonkumaa akka hin danda'amne jaminaan ittisuu akka irraa eegamu hubachiifna. Gaaffii karaa seera qabeessaan eegale kun gama qaama dhimmi ilaallatu hundatti marsaa marsaan haga bulchiinsa aanaatti itti fufuun deebii akka argatu qabsoon yookiin gaaffiin keenya akka itti fufu gamanumaan hubachiifna. Gaaffiin karaa seeraaf mirgaan gaafatamaa jiru kun hatattamaan furmaata argatee warri gocha kanaaf tirtiranis addatti wallisaa Teedii Afroo fi waarshaan biiraa baddallee gocha isaanii kanarraa dhaabbatanii seera fool duratti yoo dhiyaannee fi gochaa isaanii tuffiin itti fufanii argaman Oromoon kamuu kanaa ol obsa kan hin qabne ta'uu hubatamee miidhama ga'u kamiifuu gaafatamaan sirna biyya bulchaa jiru addatti mootummaa Oromiyaa waarshaa biiraa baddalleef wallisaa Teedii Afroo akkasumas kanneen duubaan deeggarsa gochaa jiran hunda akka ta'e jabeessinee hubachiifna. Koree bakka bu'oota dhaabbilee barnoota olaanoo muddee 30/2013. Dhaggeeffattoota keenya kanatti aansuun wallee warraaqsaa qabsaa Oromoorraa kan qeerroo bilisummaatiif weellisame isin afeerraa itti bohara. Mana gootowwan irra wal eegama nu gaayansi manne nu dhaloonni amma kayyoosa kabate geeroon bilisuma dhagaa bakkaan keenyu qabsoota enya galma itti fuufna falma dhagaa bakkaan keenyu. Qabsoota enya galma itti fuufna falma. Hunda dura dhalli namaa mirga qaba kan uumamaa lammii addaan hin qoqqotu hunda namaatiif tokkumaa. Keenya maaliif adda ta'e kan Oromoo qaqqabama falli cimaa yeroo amma furmaan keenya tokkummaa lammii tanaaf si waama yaa qeeroon bilisummaa lammii tanaaf si waama
Ya kairo bile suma Kanda batte fuga bine bari Hana banu gati samari Kanda gainda gisi sigori Tana ture guyan inchi fanno Dalo te sena dal chino gano Tana ture guyan inchi fanno Dalo te sena dal chino gano Sono romota duri hangama amana goto wan irawaregama nunga yasimane nudalone ama kayo sakabate gerombilizuma agaba kangenyu kapsote nyagalma itifuv navalma Angaba kangenyu kapsote nyagalma itifuf navalma Gameyota vihayota baratota parsisota daldalota potatota Orsi fata pakatota Tamsi kairo akka kayu Wali lafsa isina kayu Rabbi haa olchu kairo dinarra Lamu gowobne lafnu walirra Sirna gadda awalchi arra Lami khota wali nirirra Lami wali birkano duskano Jalla genya suta ha gorfano wal mormine dinaf karambanu ega dagefatto ta kenya kabajamo qopin kenya ra kanimarra wata wanno dagefattanif eddu galatoma injifanno matoromof gadan gadabilsumati sagale kero